Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya, akkami nagaa nu qabdanii jajjabaattanii isiniin jechaa, kan warraan tanas gaa mana wardattiin argama. Akkuma tammaan dura naamtetti amma kunoo sodaa'uun qabnu beelota taane jira, wal bira dhufneeti wal boboorsaa wajjiin nyaachaa dhudhugaa jiraatu jira. Obboleeyyan kiyya, alhamdulillaahi, kunoo gaa Abrahaam sagataan ammaa gaa sooma haga iiddi seente kana guyyaa meeqaa dhufaan jiru, tanumaaf isii bira dhufee ani isii boharsuu jira. Kanaafuu gaa obboleeyyan kiyya, gammachuu waan ajaa'ibaa kana jirra, iida iidessuu jira, iidillee nurraa dhumattee jirti gaati. Insha Allah, obboleeyyan kiyya, karaa hundaanuu wal bira jirra isiniin jecha. Hordaa gaa miskintii tanarra isiin boharsaa waa meeqa gaa isiinis gadda jirti, nuti immoo gaa waan gaddallee hin qabnu gaati, waan itti aaruullee hin qabnu. Garuu Abraahim haala kana garuu wallaahi hedduu takka dogongoree anaawu jechuudha, kan jaalalaa jala maraadhee waa meeqa jiru na'uu hin fuune. Amma akkamitti rabbiin irraa gurra banee akkamitti jaalataa jeetuma yaadu jira. Garuu gaa jaalalti falagootota waan jaalatu baatan nama biraatti jaalate mirga qaba. An garuu wallaahi obboleeyyan kiyya, garuu an isiniif jecha malee, obboleeyyan kiyya, waan isin dhiisaa jettan numan dhiisa, waan isin ammoo jaaladhu jettanii numan jaaladha. An garuu ta'e saana keessaa dhumtee osoo hin ta'in ammoo woma isin na gorsitanii dhiisii naan jetta san gartee sanumaaf jechaniin irraa murame dhiisa. Ammoo an ammoo jaalalsaa wallaahi billaahi ammallee waa fixadheetii miti, garuu waan isin jettan ani sinumaaf hin dhaga jechuudha. Waan wardaan jettes numan dhaga jechuudha. An ammoo amma booda waan wardaan naan jette, kara wardaan na oofte, karuma isiin na ooften deema, wama isiin naan jetten deema. Obboleeyyan kiyyaa, maaliif yoo jettan abaarsan isirraa fuudha jechuudha. Amma tana duraatu ammoo waan san yoon kan itti deebi taanu rabbiinuu ammas waan biraan na buusa jechuudha. Tanaafuu gaa obboleeyyan kiyya, wardaan salaamtaa isin gaafattu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkamii nagaa qabdanii jajjabaattanii jirtanii? Iid mubaarak akkasumaanuu isiniin jechaa. Gaa'ii walaa gaa biiftuun kunoo har'as na biratti argamte. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, geelee tiyya tan jaalalaa tan gammachuu naaf taate jirti, ishiini kunoo na bira dhaabbatu jirti. Inshaa Allah wajjiin gaa gammannee iida tanas kunoo na boharsitee gaa akkasitti gaa abbaan bilaalis baafatee quba qabdii koottuu jeenitiin guyyarraa wajjiin bashannannanaa fi atisi jeenitiin akkasuma kunoo wajjiin gaa dhugaa siirasi nyanyaachaa dhugaa kunoo isin boharsinaa, isinillee nu boharsaa, obboleeyyan kiyya qaalii kunoo. Isin jaalanna, obboleeyyan kiyya, wallaahi. Garuu ammaan tana waan isin takkitti isin gaafadhu, mee Abraahim kana rabbiin ilmaan kanatti haa deebisu ja'aadha du'aa'ii godhaan mee obboleeyyan kiyya. Garuu namni abaarsilleen karuma biraa si oofa, mee du'aama godhaaf isin ta isaan laalinaadha, du'aama godhaadha, ilmaanuma kanaa fi warduma miskiinii tanatti rabbi haa deebisu ja'aati du'aama godhaaf mee. Silaa yoo namni kadhate namni naman dhaga'u, maaliif yoo jettan ufirraan qabee laala, naman dhaga'u yoo namni kadhate, yoo du'aa'umti qajeelchite malee namni naman dhaga'u dhuga akkasii ni horda. Atu rabbumaa si qajeelchee gaa kadhaa namaa dila san wayi dhageesse. Hin dhageessanuu. Si kadhannee si kadhannee si dadhabnee. Wallahi gaafasiif nama na kadhatuuf ni naara. Alhamdulillah. Amma immoo itti sheenu ittaa beeki gaa. Ayyo, itti sheena, maal kadhaa gaafas namni si kadhatu san itti sheenu. Innis gaafa rabbiin gaa rabbiin akkasii nama nambisu gaafa karaa deebi itti sheena'u ta'a. Itti sheena'u ta'a gaa namni maal hundaa sheenu? waan dalage takka Inni ittuma faan sheenaa. Numa deebi'aa'u ni deebi'a, inni akka itti deebi'uu qaba, naa achitti wanni isaaf ta'u hin jirtu. Waan narraan hin ta'in wanni isaaf tahaa hin jirtu, inni deebi'uu numa deebi'aa bar haa cece'u jeetin itti dhiise amma. Hin kadhadhu anis isa jeetin, gaafa inni na kadhatuu jira jeetuman itti dhiise, ganaa funyaan uramee deebi'u ta'a yoo tolaan dide saniifuu Wallah gaa wardaa amma keenya nuti. mee atillee hedduu takka wallah anillee mee gatteemee rabbi kadhannee du'aa isii godha. Atis Du'aa maaluma rabbiin rabbiin hiraaruma wajjin sitti jira. qajeelchu kana hiraaruma bartu nama. Rabbumarraa Hogga kaan rabbiin irraa irraa buute taan fattanuufi buute rabbumarraa wallaahi garuu amma alhamdulillah. inuma ifittillee Silaa gadda ati hin qabu, dhaggeeffadhu ifittillee silaa ati aara hin miskiina qabu. ta'uu baatte namni kasitti dhiisi, garuu waa meeqallee hin haasofnu, garuu Dhugaadha. alhamdulillah jiituma rabbii kan kee kadhadhu. Alhamdulillahi rabbil Waa hundaafuu aalamiin. rabbiin bira Waa namaa hunda kutaa. waan fide rabbii fide. Rabbii fide, akkuma rabbiin fidetti. Akkuma fidetti deebisa. Deebisa. Rabbiin nurraa balaa deemtus rabbi nurraa haa deebisu, du'aa'uma godhannee nuti. Inshaa Allah isinis du'aa'ii nuu godhaadha. Du'aa'uma du'aa'ii wanni caale hin jirtu. Dhugaadha wallaahi billaahi. Ifumattuun kalaas dhiise firraa wardaa Ati garuu maaliif wallaahi. rabbiin kun kan na godhe jee ifitti aarullee maalittiin ifitti aaraa warraa. La aarree Dhiisee hin aaru, aarri ammaa si sana maraachetuma gammachuu nu ta kophee birarra si taphadhaa oofa jechuudha. yaani atis qotaadha waa meeqa isa kana qoteettee waa meeqa dalagurra. Qotaan allayyuman nama Allayyuman layti. maaliif oote rabbu kan Eh, kee ilmaan kee keessa teessee jechuudha, yoo du'aamu godhatte santu si caala. Garuu inni ammoo erga deeme guyyaa meeqa tasa Maal guyyaa soomana. Guyyaa silaa boru iidatti duraanuun jiru gaazexuma jajjooma soomana keessa fi waa gadi hin taa'u. Yaadni uma jiru jira guyyaa boru iidarraa gola aartii wajjin dhufanii na bira. Wardaa gaafuma akkana tanatti jirraa inuu miyyoo as fidanii natti. Mucayoo tana ta jaalatu. Eega oofaa fidee qaalitti. Isarraan dhufte kaa gaafa duraa mana isaa as na geessu fuufi tana. Isarraan maal dhuftisi? Isarraan dhuftullee hin danda'u. Isarraan waan narraa hin dhufin hin danda'u inni. Waan anarraa hin dhufin fayyuu wacee malee hin danda'u. Akkasittiin ofirraa ari'e. Garuu dhuga qabda, atillee mirga qabda. Jaartin waan wama namni jaalatu. Waanin an jaaladhuuf anuu waan hin taane hin jaaladhuuf waan hin taane hin jaaladhuuf jechuudha. Waanin ifii jaaladhee garuu natti tolee jee isattillee tola jeetiin yaada. Akka inni jiru isaa filataa ani garuu. Yaani ati dhiisi isaa laaltes akka feetan tahini alhamdulillah jiru maal rabbiin kiyyaa nan jallisin rabbii kiyya duraanuu qajeelchen na uume ammallee itti naa haa ida'u rabbi naa qajeelchuu ilmaan Oromoo hundaa'u naan hangafee rabbiin nu haa qajeelchuu waan dhalaa ta'e hundaa'uu dhalaan duraanuu jallattuudha rabbi nu haa qajeelchuu. Wallaahi. Isallee rabbi haa qajeelchu. Isallee rabbi isuma kanaaf du'aa goon ammaan tana waan biraa dhiifneti. Du'aa isaa goone isas rabbi haa qajeelchu. Inshaallah rabbi manatti haa deebisu. Ilmaanuma kana rabbiin dura fideetuma namatti deebiseetuma garteemi. Suma tana si malee akka dhalaa biraa ija hin laale rabbiin haa godhu. Maal jennaan gaa yoo garuu ka fuudha fedhe taate itti fuuna yoo tagaa inni fedhe isaa beeka. Isaa beeka. Ta inni fedhe itti hin fuudhu. Hayyee. Hin fuudhu itti ta inni fedhe. Aadii taati feete laata wardaa ta'e wallahi ta feete itti fuuta mirga qabda. Walumaa yoo ta feete itti fuudhu ta'a. Mirga qabda ta feete. Yoo inni gaa eega fuudhumarraa dhugumaan fuuni kun onnee keessaa irraa dhufe beektee gaa waan takka dhufe gaa dhiira irraa hin dandeessu beektee illee dhuguma. An garuu wallahi hedduu takka na aarsa. Erga jaalalti dhaggeeffadhu erga jaalala qabaate an ilmaa duraan gogo lakkaanuu dhalaa namaa ijaan laalu wardaa malee jeeti erga jaalalti isaan dhufte hagan dila san mara isaaf jecha maraadhee ilmoo namaa taniitu akkas na godhe mee maali erga jaalalti jaala taate yoo gaafuma sanuu na maraachuudha yoo nama meeqa dura na qaqqabee akkas na godhee akka ilmoo namaan ta'in akka sareetti akkas na goggodhu sanirra badala san akkas godhee amma tanaa fuudhu deemu yoo na fuudhe yoo gaafasiif silaa. Silaan baana bar dubbii silaan. Silaa gaa'ee silaa taate bar dubbii amma silaa taate malee anis akkasuma jira. Hordoftoonni keenyas akkasuma jiru jira. Badala tana jala deddeemu silaa gaafa san biiftuma isaa jecha akkas taate san fuudhee jiru jira. Atilleen ammaan tana dubbii sii galtee jirti bar. Biiftuun tun gaafas waa ofii hin jaalannee akka amma dubbiin namaaf galte jechuudha. Nama haaqila takka dubbiin namaaf galte an garuu waa sillee Egaa sillee hin babbaaqan garuu dubbiin hin beeku waa hundaatti sima beekta ammumarraa garte jechuudha beeki. Eeyyo osoo amma silaa inni jaalatu baate hahaa biiftuu sanuu udaa waa isaa miti isumaatu waan godhe godhee jaalatti malee hin jaalattu ijuullee ni dandeessa ammaan tana. Ee dubbumaa jechuun osoo nan ijuun ta'inu dubbiitu jaabar dubbii takka hoo irrumaa gise laaltee dubbumaa jaa. Dubbiin nu galtee jirti yaa biiftuu teenya amma nyaadhu dhudhugimee. Ittiin jira badhuun Dubbiin hundumtuu ta isaatun gara nama oo'uftii nurraa hoofirraatti dhiifne malee. Hayrumaa dhiisi garuu ati wallaahi hedduu takka garuu namnilleen akka gaafa tiyyaa san waa namni guutuun akkas bira dhaabbatee maali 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 dhiiroo aniin tun namatti naman fakkaatin moo maalu gaafa tiyyaa san mana kana guutee as guutee maali maali jaan amma immoo tokko kasi bira dhaabbatu dhabdee. Amma isa bira dhaabbatan kan manni onniidhaa sun hundinuu. Hayyee. Kara isaati. Kara isaati. Wallaahi wardaa teenya an kara feetinuu taanan si duran du'a hin yaaddayin garuu. Wallahi an ammaan tana akka obboleettii takkatti yoo nama qabadhe taate yoon akka obboleettii takkatti si qabadhe taate sirrallee buqqa'ullee hin beeku akka namni garagalutti garagagalus hin beeku garuu wanni feete yoo ka dhuftu taate si biran jiraadha jechuudha. Wanni kara feetan yoo ka dhuftu taate si biran jiraadha. Garuu nam xilaata sitti fidanii maarree ati tan sii dhaamu qofti namni dhiiraa yoo ka dhufe taate duraan hin banini ni dhufanis duraan tilifoonaan quba qabna inshaallah. Waan jennus gaa maaliif beeknaa miti. Jirtu nuun dhuftuu gisee inni jiru maleedha. Ayyoo Amma inni nuun jiru quba qabanii namni balbalata yaa'u bahu hin jiru. Namni amma walumatti nama oofu malee kheyrii takka qabu. Namni kheyrii nama yaadu hin jiru ammaan tanaa'u silaa gaamee odoo naa yaadanii dhugaan gaafa san dhugaatanii na bira dhaabbatan san gola aartii kanaa'u akka obboleessa kiyyattiin isa yaadadha. Garuu amma Dhiisi jazaa rabbi haa kafaluuf waan dubbatullee hin fedhu. Dhiisi wallaahi billaa watu waan nama ajaa'ibu hedduu takka nama ajaa'iba jechuudha. Namticha kun abbaa ilmaanitii ni beekani. Aboo waan akkanarraa taa'i juunii dhabanii itti oofuu kana gaa. Ani wallaahi ta kadhadhuuf rabbuma kadhadhaaf ilmi namaa tokko ni dogongora rabbumti isa haa qajeelchu isa qajeelcheetuma gaama kan kee rabbi haa gatteessisu. Namni tokko ammas beeke ala barraanis maanaa waa manatti ol hin deebi'u. Dhugaadha. Rabbiin uf haa beeksisu gaa isaa ilmaan sirraa qabda ilmaan xixiqqaa kan ilmaan hafaazaa. Hafaazaatti keessu ilmaan aannan dhuguu xixiqqaa kana qabda. Inshaa Allah ani ilmaan Garuu kiyyaaf jechallee hin rakkadhu, waa takka Rabbilleen takkallee nan rakkisini, ammallee nan rakkisne, ammallee nan rakkisini. Inshaa Ilmaan Allah. kiyya inshaa Allah kunoo bakkin qabaadhaani jirti, bak namni namaa qabu maallaqaani kaayatiin dalagadha. Haalaas dalagannaan aadi rakkoon qabu, garuu ati ta nama yaachiftu gaarra guddaan. Nin dalagadha, waa takkaatuu fuula isan dhiqu jee irraa dhiisee bara. Waay ajaa'ibaa bara. Ofumaan ganaa laal wardaa jee na jala kufee miilarra na kukutaa dhufe. Dhuguma, wallaahi billaa, garuu namni gaa akkas nama godhullee hedduu takka na ajaa'ibu godha. Aartiitti nama hedduu takka ajaa'ibu jira. Gaa inni garuu innillee ilmaan ni qaba, ilmaan isaa sanirra laalee wanni isa hojii deeggaree osoo inni hamtuu dalagee taa'ee biraa waan wanni akkanaatu siin baaftu jechuu qabaan malee itti Itti oofuu wajjin qabdu. Garuu nama jala tuquun qabaniif dubbii kas na fakkaatti, garuu akka yaada kiyyatti dubbii yoo jala tuxxeefi namni itti fufa malee Gumaa hin ja'aan dhiisu isaan jechuudha. hundaa'u dubbii ja'aan. La warreen duraan na bira dhaabbatu ka amma tokkichinu as ba'ee wardaa maali hin ciin kun hundinuu warra kara isaati. Halaxa akkana jechuun wallaahi halaxa guddaa, halaxa guddaadha. Rabbumti isaan hundaa qajeelchu mee warri Dhiirti silaafis bar wal fuudhuu sana ni feetin Lakki ni warri feetin saayi dhalaadhaaf hin dubbattu, amma anumatti agguranii dhiisaa fuudhu jan malee. Bar silaa fuudhellee yaanii gaafa namni Silaa bar deddeemee nama haasa'urra fuudhe. Haama fuudhu wardaa teenya dhiisa, khalaas maal jettaa irra Naan fuudheetuma mari'ate. Khalaas haama taa'u. An bara amma itti fuudhuu hin didu. Maliyya. Taniin fi jaaladhen itti fuudha. Akkuman tana dura jiru jiru kana. Khalaas mirga qabdi, ta jaalatte itti fuudhuu siin mirga qaba. Maaliif yoo ta'e waliin bultii dur jaartanii abbaa manaa keetii waan namni jaartuma guddootu jaartii deebi'ee namatti fuudha, abbaan ofii hin fuudhu, garuu mirga qabdi ta feete itti fuudhudha. Wallaahi billaahi maal waan ijoolleen beeku, garuu ati hedduu takka, garuu atillee dhiifama naa godhuu keetiif hedduu takka Dhiifama onnee irraan sii godhe, ganaa akka obboleettii tiyyatti rakkoo tiyyallee sitti himadhe, atillee rakkoo tan tanatti himatte wajjin jiraanna umrii dheertuudha. Halas wallaahi. Inshaallah dhuga siira. Dhugaa jira bara. Takka dhugaa jirra, obboleessi kiyya hedduu takka hogga mana kana dhufellee aarutti hin jira. Mataan akka na rifachiisu jira jechuudha. Namni nama akkanarraan gizaniin fuudha jee nama ajaa'ibaa, namni nuu maal isaan jaa, meessuma kanaa namni maal jaa, waa meeqa jedhu jiraani bar namni. Ammi bara waan ju'u ju'ee. Kalaxa akkana jechuun yaaboo rabbi isaa qajeelchu. Kanaafuu gaa obboleeyyan kiyya, waan jennuun hin qabnu, du'aama isaa goonetuma gaa du'aaman isa dura dhaabbatudha. Waan jennuun takka hin qabnu jechuudha. Maaliif yoo ta'u yoo kan nu dhaga'u taate gorsineeti akkasitanis gaa yoo amma kana dhaga'u silaa annaaf hin dhaga'u na beektanii duraanuu akkasii isa jiilche. Kanaafuu gaa obboleeyyan kiyyaa osoo gaa fuudhuun fuudhuu taate arge baaragee akka nama raachee agaraddara nugussee Baarasuun akkasuma godhu oolu, saniini baarasuun oolu. Osuma silaa garuu an osuma na fuudhee natti tola, gaafasiif hin baana. Amma immoo inni akkas nama godhuu kana halaxa guddaadha. Micoo sanillee amma isaa jaalate jechuun mee ilaala, mee obboleeyyan kiyya. Gaafa sanaa jaalatee jala duu jira, amma micoo ofiif jaalatee micoo jala duu jira jechuudha. Itti galee manatti wardaa asi dhiise guyyaa meeqa namni iidan akkamiin manaa baame, iida guyyaa tokkoffaatiin akkamiin manaa ba'a namni? Iida jaartii ofii biratti iidessee wajji bashannanee akkasii fedha malee jaartiin ofii tunis kophaa akka mana teessu. Achi ilaalu kun olaal. Laa, kophaa teessee ittiin Kursii tolu hunda jechuudha. bittee mana Maaliif yoo keessa jettan keessa dura bartee jirti ree, bartee jirti. Isa Akka wajjin bashannanaa biiratti maal bartee jirti. Osoo baruu baatte, osoo baruu taate hin yaaddattu. Amma akka keenya kana taate silaa hin Nama yaaddu. si beeka. Nuti ammoo amma yaadallee hin qabnu. Amma inshaallah hunda keessoo baanee jirra. Maaliif yoo jettan akkuma iitti dhuftetti bashannannee dabarsina. Garuu warri jaarsa bare kuni hedduu takka gadde jechuudha. Guyyaa kaan iidataan jaarsa isii wajji bashannanaa dabarsaa, hogga iiddi tun dhuftee jaarsa malee akkatti ilmaan isii wajji nama naasisu, hedduu takka nama naasifti. Amma dheengadda gaafa na yaamte sani waa meeqa godhattee, waa meeqa qopheessitee akka taa'u jirti. Maali wardaa kun, maali dilli kun gizan juun kophaa tiyyaa jaarsa kiyyalee hin jiru, maaltu narraa nyaataa jettee, wallaahi hedduu takka rifadhe. Garuu gaati rabbumti isaaf rahmata haa godhu, isas rabbi qajeelchetu manatti haa deebisu. Garuu alhamdulillaahi ani irra guddaa kiyya wardaan dhiifama naa godhuu kiyyaaf gammade malee osoo waan birallee osoo hin ta'in isin dhiifama naa godhuu saniif hedduu takka gammade jechuudha. Qalbiin tiyyaa duraanillee meeqa na taatee waswaasutti jira, qalbiin tiyya takka na taatee jirti. Silaa Abrahaam gaafadheetin jira, bira hin dhufne, garuu gaafadheetin jira, naa godhee jira. Inni irra guddaan kan itti balleesse ni beeytan isinillee, wardaadha. Isitti hin balleesse. Isa garuu dhiira namni duruu nama jaalata, jaaladhee kuttee jirti wanni hundi, garuu alhamdulillaahi wardaan dhiifama naa goote. Tanaafuu gaa obboleeyyan kiyyaa, waa hundaafuu wardaa biraan dhaabbadha, hin yaadda'inaadha. Biiftuu ammas garuu namni irra guddaan hin amanne jechuudha. Biiftuun tun gabbaate waa meeqa isin gooti, waa meeqa isin gootu jaa turtanii, wallaahi an nama sanii miti, nama waan jee takka irraa deebi'u miti. Waan takka dubbadhee nama kararraa deebi'u miti. Garuu ammaan tana wardaa kara hundaanuu biraan dhaabbadha. Jechuudha. Inshallah. Kara rakkootis kara maallaqa waan feetanuu jechuudha. Waan isiin lubbuu isii feetanuu biraan dhaabbadha jechuudha. Hin rakkattu jechuudha nu biratti. Maaliif yoo ta'e ni jirra gaa nutis obboleeyyan isiitiimi. Garuu hanga tanu duraatiin xilaatallee taanu amma obboleeyyan taane namni tokko ilmi namaa tokko erga obboleeyyan je'ee walitti mataa qabatee waan biraa namatti yaaduun beeki rabbiinuu sitti yaada jechuudha. Kanaafuu wardaa bira nin jira hin yaaddeenaadha obboleeyyan kiyya. Waa hunda dura viidiyoos isinii marree isiniif gad lakkifna. Waan Abraahim ta'es isas gaa mee xiqqoo booda yaamnes gaa waa meeqa jenneeni bakka gaa iddoo bashannanallee taatu dhayxeetu manattis taatu yaamnet akkasitti gaa isa tasgabbeessine. Yaamnee. Eeywa akkasitti yaamnee waa meeqa jenneeni gorsina jechuudha obboleeyyan kiyya. Tanaafuu gaa viidiyoo biraatiin hamma walitti dachaanutti nagaan naa turaa isiniin jecha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.